انجنا كراتي مانيرا كراتي انا سنور جيمو فرا والله هو اني لاكي نيجي كرو الا كون المجار ربا غدا سكن امبيكا ان المجار ربا غدا كبو ار مسكينا كذلك مسكينا سنغالي اكا افندي اكا دلوجو مسكين اوتي جراو جستمالي الما ان المجار ربا غدا تجدا فيديو ورا بندلي لا رمسو عرخي رمسو الى الجنان مالي بوسي قوتو مالا تقسي وتموتي مسكينة تكوتي يو قوتا تاتي قوتو ماكي المجار ربا غدا وطاتي مالا جار ربا غدا تندينا انا فيسا باقوتي ابان قوتي مو سيشال انجال لا المجار ربا غدا تي وصلا مالا باجا الفيديو شبطة سنان وشاشيشي عن المجار ربا غدا نما لبون نما لبون جيرو نما فيدي اغسيشي بان أكاسي تنكاني أكيسي تقاقون جالدن والله العظيم يولي جارة بغدا تقاقون جالدن وص أنقول إنا كرسيسي مي أكرسيسي مواتو كواتو مي ماشي كو أكرسيسي أبغاتي أدل ما جارة بغدا تي يتا تنباتي أنقل بيقا إما جارة بغدا يا رسولي أسي يونا كلن آفي دادي هم أقول إنا جان يونا كلن ايه فاما نا فاراما فاراما اللا فاقا ايه تيرا بمانو سيطمو قوت صادقي كام صادقي صادقي كام قوتول غالي انجا ما كيف ترى ديه بجيرو اتا جنمي ماسي قوتول غالي مو بيشا اقام يبتو نگا جرتو نگا جر را واتا قوسي غافة چوبا سنگل چنه وانتا سنگل چنه عرشير عرشير كراب بيشي عرقو ilmaan qabdu ka jaartii qabdu ka haadha qabdu ka haddi duniyaa boraakira anaaf si yeroo lama sadii wallollee giiftinaa kenni siin jedhe haqa rabbi dubbadhu wallaahi mubee guyyaa meeqa naariite giiftiillee naan kenninaan jetteeti bilbilaan maala siin jedhe bilbilaan maala siin jedhe sanamne sanamoshitti beekaa anaadaa ta'uun keessaan maala siin jedhe abbaboota giiftii naa kennitee beekadhu yoon si barbaade anaatu sheer si godhataa namni dhufee sheer si godhee akka harki koo naafa ta'u sheer immoo tingoo ni yaa ana sheer sitti godha gaafa sheer sitti godhe koo tuulee ca yuunaa kenni jedheen maaliif akka sheer hin goone hin beekaka dhowwee hin dadhabe ishi bakka gaafa dubbiisiti jabaatte sheer naa godhii jedhe rabbi na jaallachiise ka rabbi jaalala kan namaa kennu sheer immoo tingoo ni laalkoo akkana ta'u hin godhus hin godhes والله مودس انغونس انا كوكي ترى اوبر راد وادينا وامو ميتو كو موتا موديزو ميتو كيتي ابا كودا نغريزو جي تابدي توكو موتا موديزو مي جارا موديزا ديسا اغالا ولتي مويرا رامبي ولتي بوارتا والله ظلمين نمنينا بابل سوندندا مي بارا ساكو مي علمينا ما نبابل سوندندا يونا ميديا بارا راسي بالل yo no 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 me ka dadda te abati bloki da da ka te mana koti se nagge fadu e te dadda de ha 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 te dadda de video ke wara me wara me jo le tiktok ti ngudi batte ga fa dadda e ta fam batte dadda de e bi on sikin ni ana du'a da at fayya an du'a yo na da ka te tokon ke ti de bi ke gor fa me ra kana botte na janna ma me ni o bule sa koti shi rabbi to jinnu me sadike miti dasi nama leenca kudha meeqa naa kenne ta obeen lamaa nama achiise borantamuu mana abdii muktaaritti dhaqee obboleessi koo dhaggeeffadha rabbi sitti hin jallise malee jechuudha yoolle aamiin jedha rabbi obboleessa diina sitti hin godhi obboleessi koo haati koo naadeessi silaa nama dasiitti ol galee dhagalchi dhagalchiire mana abdii muktaari ol gale yeroo ol galee jedhu silaa dasiidhaan biidoo balate dasii koo kabajamaa koo garatoome obboleessa koo mataa ol naa qabde jechuu qabamo deemee deeme mana jara arrabsuu qaba haadhan deemi warran deemi ilmoon deemi akkasitti arrabse sini gale gaafa sitti kaase rabbi obboleessa sitti kaase nama gaafa sargii kooti anaaf warra koo gaddeebisee arrabsu ishii maalan godhale obboleessa kaba himachuu qaba miidiyaa irra bahe wan keessaa wal miine hedduu qabna gadi bahee obboleessi koo akkanana godhee obboleessi koo akkanana godhee yoon jedhe nan taajjabdanuusi warinatti naaffisan obboleessa koo fayyadamu sini gale obboleessa kootiin
nama arrabsikedha sinni galee haqii nama arrabsikedha amma inni kun inni isaam gadi ba'ee iyyaa jiru na amana nama tumaa miidhaa maallaqa ergee maammeen torbeen geenye akkuma warra arkanaan durana arrabsaa ture harka kennatanii harka kennatanii ani hin badu giiftaroota yoo ta'e wallaahi isin hin balleessine akka jarriin arrabfamneefan silaamis meesaa diqee arrabsaa garaa qabdu lafa kana irraa baddu amma rakkoo garaa mee namni dhiiraan jette giiftiin inaa kennuuf mi arrabsi nama ofirra hin qabne qabne xaxxaniin arrabsi naa dara nama ofirra hin qabne kana rabbi ofirraafi rabbitu caala hunda keessan irra immoo rabbitu caala bala sidii gale diraamaan hojjetame isaam ergama qaba na dhagaha isaam qobaa miti kanaan dura isaam yuunaayitid gaafa tapha beellama kooti saadiqee koo maqaa nama haasaa asirratti sin barbaada tapha beellama kooti isaam yuunaayitid boonaa baalee sin galchash isaam yuunaayitid maqaa nama haasaa asirratti sin barbaadu kan dhiifama saadiqee koo gaafa tapha beellama kooti isaam yuunaayitid kun diraamaa maalii hojjete oromoonis tigireenii qaba beellamaa kan sabaa taphachuu qabu jedhe jennaan haan jechuudha yeroo dhaga'u isaantu diraamaa kana hojjetaara gadi beetanii ummata keenya tapha kiyya nan kaasaan jedhe jechuudha maaliif tapha oromoo dura dhaabachuu qabu jennaan oromoon tokko siinaan jedhe ummanni giftaran koo oromoon taqlaan nama kuma tokko wayyaa dattuu ta'e oromoon tokko si gargaarsi ati keessan jirre gargaarsan taatu gargaarsi ati keessan jirre gargaarsan taatu qaba beellamaa kan ittiin booddee itti mari'annaa jedhani kanaa miti kan fashaleessi rabbi narraa fashaleessi jechuudha miidhamni beellamaa yeroo nama meetu kan isaanii filanii qaba beellamaa oromoof tigiree michoomsu qabachiirna ajalani aktivistitti tigiree sana fidanii jechuudha rabbi yeellaasi shiira keessa nunnaa hin beeka gadi ba'ee akkan sagalee keessaniif ajessu akkan sagalee keessaniif barreeffama keessaniin baan warabbal ka'aba ladhiisaa gadan baasa ragaa guutuun qaba nama qaldii dartee akkumatti nama ergitee taklaallaan keena arrabsiiftu anis waanan hojjete diraamaa danuun qaba nama laafaa miti alasa ofitti laaf wanni bilbilli kun hin baanne hin jiru kuma simkaardiin lama dudduba taa'u simkaardii hattuu jedhama simkaardiin kun bilbilli kunis hattuudha waa danuu baate jira kanaafi inni guyyaa daandi gaafati gadi baate hin gassii ba'a tokko tokkoon keetiin gaafati gadi baate sagalee kee barreeffama keetiin gadi ba'a anikoo yaa rabbi yoo naa ta'e marsii dhaafaan koo nama gaggabsa inaasa fixeera galatoomaa olfaadhaa saadiqee dasii waad warra manaa bilbiltannaan isiif hundi keessan iyyuu sii jirraa keessannaa mul'istanii jirtu hagana jirrutti hin baddu jettanii ammas wannan ummata oromoof hundatti sinitti baddu akka abaaboo tokko mana kootti hin kennini anati hin barbaanne isin irraa barsu maalii na taphachiisa ijoolleen tigiraa na taphachiisu jirana ijoolleen na jiraataaf taa godhan yaamu beekana jedhuma afaan qabatu maalaaf kun maal qabdanaan jedhu yeroo ijoolleen keenya arrabsamtee miidiyaa kana irraa giftaroonni ol deddeebitetti illee atoon hin deebine rabbuu kan qabda alhamdulillah rabbil alamiin yaa rabbi galatay kaleessa masiidhaadheen taphaarraa beeban wallaahi kan rabbi naa arga nagaan nan bulchin masiidhaaf jechan taphaarraa bee taphaa miiraa keessa ture dirisii wajjin masiiyee koo teechan taphaarraa bee bilbilee waan ani siidhaan jedhe gaafa dhaadhi kunuma masiin jirte bitti wallaahi bilbilee waan ani siidhaan jedhe arrabsi laalaa masii ko qaba beellamaatti taphatti sana dolaara 1500 keessaa baafadhu nuti kunoo ifaan fantaasitti maal wanta naan kenni jedhe si arrabsi keessaa baafadhu kunoo yes jettee laalaa kunoo masii kana isa 10,000 naa kenni jedhe achuma nan cufee dirisi hin bade utuma dirisi hin badne ala badaa jira maaliif akka masiin hin miidhamne heeroon jedhe waan an jedheen kunoo na taajjabdi kanaaf na jaallataa namni ani hin barbaadu al tokko taphachiisee naan kalas nagaa umrii guutuu asirra taa'e caataa koo ilaalla dhaqabaa rabbo taallu lamani soon beekasse
ادمين بيجيني نسدبان فرا كذا جمبرو مبارك مسمى مبارك فاميلي بيجي اهون اندوتاو سيبا درغالو مبارك فاميلي كفلك كامارالي جنتا كفلك كفلك بوتايمتا سبورت ترغي كفلك دمو تو تشيغلوم انسو زمبلو ايتو باينو اي استلي تابلو لي طلع يخلال لمن طلع عند لله اتسدبي لمثالي يا امارالي بلاش سميشن صفش متش بالناس زي اتسدبي سمش يا أمارة ليش قال إذا ما تش أنت وشاكاشين أنت يا أمارة ليش وشاكلك يا أمارة ليش أرا صدمان تذكرني لالو فيديو كرتوا ما لنا أياتو دراما يتصدم يبيه اسم سفوم مهدوت مصدبوت بهيرنا صدمان له سمي الله شم سمي الله كم سبكان صافنا تصدم سمي محمد كونه محمد سمعتوا محمد خوك محمد بيراتون اتسانسو يفتروش يفتروش بيراتون ايهون يتقرالي جوش ولد كان بفيت تقرالي جوش بلوم كفتالو كدرس كرستاوت والله ايه بلوم ترقومون على اسم يتقرالي جوش بطان نودوت انده اتعالو يمسدن جاز انده ترقلين مالن انده لك انده اتعالو انده من نودو يتقرالي جوش دمو سلامون بلومن يميودوت يمسدن جالي باتل مرامد سن سني جنود ايتان استو جلمو علمن بداي فتمو اندا سنس قطره تجاون داتير كسره همم تنتو بكفنيا بدهون يلقى قرنيا تكنو بنيال بلهن And I think I saw the